Murtii kana akka inni fiigee fooqirraa darbu godhuu deemtan moo naaf hin galle lafa kanatti. Hamza Badhaasa doolaara dubbatu. Kaashiin zaylii kan irra Obsi seenaa bee. akkam haasa'e. Obsi Hamza. Kun murtii kana akka inni fiigee fooqirraa darbu godhuu deemtan moo naaf hin galle lafa kanatti harree. Maaliif ta'uu dhugaa hawaasaatiif gad jige gaafa Mr. Hamzaan gabbaasu, gaafa Mr. Hamzaan gabbaasu dhaga'uu diddaniiti har'a dhugaan gad jiite yoo sagaleen tiyya qaqqabu jiraattee sin beeku. Irreedduun akka namni nu hafee dhufaa na fakkaate dubbiin gisee laa. Ragaa fidaa amma ragaa fidaa qabataman. Bora ragaa malee takka haasoo hin beeku. Wayi. Hundi ragaan taate hundi. Saddeetii sun dhufee ture. Jarman jiru sani garuu Hamzaa biraa hojiidhaan tokkuma rakkoon qabu. Anu ammaa nambara isaatu irraanfadheen. Yaaboo inni nu dhiyoo tana fuudhe yaa jara keenya maadhumaaf akkanatti waa jala dhaabbattan yaaboo dhiisaaf irraa wallaahi dhiisaaf. Dhiisaaf bultii namaa diigan. Gaafaan an dura fidee gassaaxilu qarshiin 10,000 maallaqa guddaadha, maallaqa guddaadha jettanii gad dibdan. Hamza, 10,000 Hamza, bakka asirratti garuu bakka 500,000 meeqa taati isa kaayya. Asirratti garuu laal dhagaye Hamza. Lafarraa. Hamza Haji atiis dabalatee namoonni Shee Ustaaz Hamzaanis warri ammaan tana dubbii tana akka manguddummaan laaluu dhuftan hundi keessan maamman namoo wanti nu hubachuu qabdan dhaggeeffadhaa. Ani akka nama dhuunfattis haa ta'u ijoolleen keenya haara dhagee Hamzaa keenya lakki wooma takkaan hubachiisuu barbaada. Hammeenya murtii kan qabne jechuun hammeenya murtii kan qabne dhagee hammeenya murtii kan qabne ibsuu barbaade. Afaan illee jijjiiree jira murtii guutoo afaan Amaaraatiin haasa'e. Qoya qoya mee gista gista ka qoya abbaan qarshii 800,000 walisin. Qoy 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 qoy. Nuti manguddummaan dhufne Riyaadoo qoy si deebisna. Riyaadoo mana 10 maan goone ati 10 ni ta'a Hamzaa mana 10 godhire. Gizee lakkooytu meeqa argaa jirta maama namu maan an dhiifne ta'u. Hamzaa jiigisa ka jarana kan ta'a dalagaa keessan ture waggaa maashii. Riyaadoo ni deebita. Haa ol dhufu. Ragaa wayiitii fidee dhufanillee Hamzaa maashiiti. Qoy sanii miti qoy san booda wali gayyaa ta'e Dhiisi kun dura. abbaan qarshii Hamzaa Bashii Afoonaa illaa jaan akkanumatti dhiisaaf. Lakki ahoonaa Ali bar ragaa inni maallaqa inni namarraa nyaatan fidee dhufanillee nam. Qoy qoy san ammaa miti qoy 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 qoy. Fidi fidi turumbatu fidi amxaa basi as fidi. Namtichi ufiifuu maallaqa mootummaarraa durgoo kaadiree OPDO irraa fudhatee dhiiga namaatiin Turumbatu. jiraatu jiru. Life Turumbatu. style. Shillimaataan ammas ergaame. Dhaggeeffadhu deemaa hudduu si kukkubatti dhaggeeffadhu. Shillimaataan sin jira Afaan shillimaata. qabadhu dhaggeeffadhu reena shallamtaayyee. Shillimaata qabdaa yeroo hojii Takkaffaa wallaahi. amantii irratti si kafalamee warra amantii waliin dhayaa turte. Baga kafalame tana dhiisi waan akkana akkana waan amma Bar jettu ragaa kana miti ragaa jalaa. dhufee bar ragaa dhufee anaa miti ani hin beeku. Maaltu Tana jalaa dhee waan akkana akkana Akka- haasoftu tana jalaa dhee raguma maallaquma Nama si deeggaraa ture irraa ni beektaami. Badhaasaan si badhaasaan sin jee badhaasaan yeroo Okay, ayyee. Hamzaa obsi mee. Badhaasa Hamzaa obsi. badhaasa doolaara kaashiin zaylii kan irra seenaa akkam haasa'e. Obsi Hamzaa. Namtichi hudduu naa Kaash doolaara si facaasa akkanatti.